maaliif yeroo biyyattiin keenya rakkoo adda addaa keessa turte amma immoo yaa'i kan gaggeessun isaa tokkoffaa rakkoowwan amma biyyattiin keessa jirtu kanaaf kallattii fuulduraa maal akka ta'u qabu hin kaawaa waan jedhuun waan jedhuun qaba. waltajjii namoota yeroo ammaatti yaamame kun abdii tokko waan uummata bayyanachiisu chiisu waan uummata mooyyuu walii galchu qabatee abda abdadhama. murteen amma yaa'ii kanarratti murtaa'u nageenna biyya kanaatiif.

nageenya dhuufaa keenya eeggachuudhaan kan ollaa keenyaa kan naannoo keenyaa eegu irratti tokkoon tokkoon keenyarraa irraa Kanaaf mootummaa cinaa dhaabatanii uummanni keenyas nageenya biyya keenyaa mirkaneessuu.